sabni tokko biyya ta'uu kan danda'u waajaa hoo qabaate abadan inuma biyya ta'a. Waajaa. Innis maali? Daangaa murtaa'aa yoo qabaate biyya jechuudha. Daangaa murtaa'aa lafa jechuudha. Saba. Afaan. Sirna bulchiinsaa. Faajjii. Faajjii faasxaa jechuudha. Amantii mataasaa. Waajaan kana. Uummanni Oromoo waajaan kana qaba. Daangaa mataasaa murtaa'e kaabaa kibba bahaa dhiyaan daangaa murtaa'e qaba uummanni Oromoo. Saba lafa kanarra jiraatu qaba uummata Oromoo jedhamu. Sirna bulchiinsa mataa isaa kan uummata Oromoo nagaa godhee qananiisee irra darbee Afrikaa kana nagaa godhee qananiisee addunyaayyuu nagaa godhu heera gadaa Oromoo jechuudha. Biyya, saba, sirna sadii. Afuraffaa afaan mataasaa. Afaan Oromoo qaba. 5 amantii mataasaa qaba. Odoo amantoonni laga gamaa ce'anii nuuf hin dura amantii aabboof aayyoo abaabileef akaakileesaa amantii mataasaa qaba. Amantii waaqeffannaa. 6 ibsituu saba kan ibsu qaba jechuudha. Alaabaa faasxaa yookiin faajjii. Uummanni Oromoo waan jaan kana qaba jechuudha. So wanni biyya isa gochuu dhorku